Tokkee doktor tokkummaadhaan hiiqin olti jette natti fakkaata. Girri girraallee. Lakki. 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 Ee wallahi. Amma nan beeka girri girri wayii jiraan dhaqee Agarre. Messengeraa walitti sin fiduu kan ture. Maaliif? Maa tokkummaan mufataara haasawa kaleessa ijoollee xixiqqoo naan jedhee nama imimmaan nama tokko ta'us qoorsedha minaamin jedhee walitti directii haasa'uu hin danda'amu. Master Ahmadiin mee bayati baye master. Lala, soddaan wayii soddaatti walitti ba'a. Atini Ee habibi sodda nagaartu baroortanii wali lol. Dooktor Oh. jaallattanii jibbitanii ijoolleen jimmaa kunniin isin kabajuu qabdi. Rakkoo uummataa fuuraa naafsi malee namni waa'ee uummataa irra dubbatan jiru. Si galee? Mubaarakii yoo ta'e businessa mataa isaa, tokkummaa yoo ta'e businessa mataa isaa. Si rakkoo uummataa furuudhaaf waggaa meeqaa xiqqaa. Doktor haasawa beenzila tira qulu finni kottu doktor sitti ergu baye inni immoo Beenzila erguu ta'e. Aboo maal sirraa qabu tarii sirraa qabe bara. Haa ta'u master haa ta'u haa ta'u. La la dooftoodha. Naasii malee bee master miidiyaa kanarraa dhaggeeffadhu. Ijoollee jimmaa keessaa soddaan biyya tokkoffaan dhaabbichuudha. Lammaffaan master Amadiin Aggaaroti ijoollee Aggaaroti haati manaa kiyya. Soddaan keenya si Tokkummaadhaan ergeedhaan. Ijoolleen jimmaa si kabaju taanaan anan blockiidhaan godhee hunda si walitti qabee galcha. Hunda si. Mubaarakii qabee. Dhaggeeffadhu master Amadiin. Master Amadiin. Ijoolleen jimmaa guutuun soddaa kiyya takka jedhe. Abbichuun tokkoffaadha ati lammaffaadha jaartiin kiyya warra Aggaaroti. Mubaarak faanti duuba fagoodha. Akkasitti hubadhu. Ani kanaaf bari wanni gaafa kaan gaafa gameii keetii guyyaa kee bareechuuf humna kiyyaa tap jedhee soddummaa beeka kabajaaf jaalala sii qaba. Galatoom. Ahmadiin. Amma jarri maal Mubaarak faanti maaliif osoo nu jirru Amaddiinii fi Abbichuu faarsaa jedhaniitiin isinitti hinaafan natti hinaafan. Nama Kan jara immoo hin faarsu. Abadan. Makka haasaa safarateera. Asliinis nu dhumateera lana. Amma asirratti muunaan bal'oo lafatti buute hin taasisin. Soddaan hin kabajjan hin kabajjan. Hin jaallatan taanaan. Ee wallahi kabajaadha. Ijoolleen sanyii mootii an tabee akkana Ustaaz Ahmad. warra akka maltaa kan warra kabajaa namaa qabu. Doktor. Waalaikum assalaam. Amma Ahmadiin ati bu'iiti. Tokkummaa galchinee tokko doktor. Maal inni dha amma girrigirrii maaliif barbaachiseedha min noonu. Okay. Girrigirrii miti dhaggeeffadhu gaa. Doktor Biiftuun tarii mana keetti dhuftee waa himattee turte. Achumaan ati ijoollee xixiqqoo warra 3 miiliyoona jalatti iyyuu commentii barreessite hoo ijoollee sadii minaamin jettee isatti dubbatte akkamitti anoo guyyaa tokko ta'u waan gaarii tokko hojjedheera anis nama miidiyaati akkamitti akkas naan jedha saahibni kiyyaa jedheeti tarii viidiyoos hojjeteera deebiin deebifneeti ammas immoo inni dubbataadha waan ta'eef face to face tanagaagarunnaa. Master Ahmadiin adaraa rabbii bu'i. Adaraa rabbii bu'i. La soddaatti loluuf wallaahi soddaatti loluuf tanitti hin bu'u. Mubaarak akkatti Natti roorrisaa jiranii master Amadiin nagattee deemin amaanaa rabbiititti Gateen hagamu. ba'u. Tokkummaa Nagattee baay'ee amaanaa rabbiititti. soddaa waan qeeqee waan irra dhiifama Amma waa isin asradda. Mute godhadhu Amadiin. Waa isin asradda amma. An amma fakkeenyaaf Joowariin dhiisi gaara qaaf dhiisi achi guddaa san. Sii fi waan sii fi ama Ustaaz Amadiin jidduu jiru wayii yoo natti dhufe walqixa compare akka isin godhu barbaaddaate. Hin eeyyamaa illiinan keessa eeyyama Mubaarak. Linnuu isaan nama diin rabbii qomaa qabu. Ani waan na gaabbisiisu yoo jiraate ol ka'ee dhiifama nama gaafata. Ani waan ittiin gaabbine hin jedhu atiin beeyta Mubaarak. Ilaa maaltu ture beeyta live irra jira. Joowar Dubaayin seenee Shaarjaa suuqii abbaa giddii afoo jira. Anaa jedhaa jiru biiftuun ergatte. Galche. Kunoo birrii barakaan ijoollee irraa fuudhe san sirratti fixa si birattuu fixadhee ofirraa kafale. Alhamdulillah ani ofirraa kafale jennaan jedhee commentii goonan commentii kiyyaa gurbattiin sun jette. Screenshot gootee post na gootee naan jette. Gurbattii jette. Eenyunni jedhanii gaafadhe. Maqaa namaa dhayuun barbaadu Dubaayin keessatti maqaa namaa dhayuun dhooggadhaa jette, maqaa namaa dhayuun barbaadu naan jette Biiftuun. Amma gizee kana isiin naan jettee miire. An akka haqaa yoo dubbanne namni Biiftuu funyaan qabeenatti fide Iluu fi Usmiyyee fa'a. Inni illee jira. Namni garuu nuu qabi intaloo dhimma intaloo sanaa nuu laali jeenatti fide Iluu fi Usmiyyee. Qabatamatti jechuudha. An amma gaafa kana ati koomentii eessaa barreessitee jedheen Jawaariin jalatti barreessee. Atuuyyuu ka onnee godhattee nama 1.5 miliyoona namicha guddaa san jalatti osoo hin sodaatin barreessite. Poostiin ijoollee xixiqqoolee maassi gootii sodaattaree jedheen. Dagmaalloo osoo atis barreessitee anis barreessee namni biraallee barreessee dhufanii naan jedhanii inuma jedha, kun dhugaadha malee. Namni Jawaariin jala ani bar koomentii Jawaarii goreetiniin biyyarraa doorsifamee beeka. Poostii keessirra koomentii ati jalatti minnaagaa ooltu mul'ata bar. Namni hundi dhaqee maal jedhaniin maal postote yaada eenyufaa kenname jedhee bar laala bara achi jalatti. Dubaay keessatti qoyi isin hin beektani. Maaliif Jawaariin jala koomentii barreessee namni achitti wannootti imbaasitti waamameetiin wannoon irratti gaggeeffame jiru torbee darbe keessa maali ebalu ebalu jechuu qaba? Isin keessa saahi ijoollee feemasotaa keessa namni lama torbee lamaan darbe Jawaarii koomentii gootee namni imbaasitti waamame jiru hin jira jechuudha. Masii galeemi ani ka jechuu barbaade kana malee jibbaa xiqqeessaa maal maal isin jettanii miti, Rabbii qofaa saganna malee namaan sagannu kanuma ko. Maagaa kanuma waliin jettanii short gochuun danda'amu reetaadha. Isaan jala yaan. Kan Amadiin baay'ee tokkummaa argataara. Tokkummaa argataara. Sodaatti lola manuu ati Mubaarakiin beekta silxeedha. Lakkii Amadiin Rabbii sodaadhu Sodaatti lola manuu hin danda'amu, hin danda'amu. Maali? Okay, ani nan ba'a. Lakkiin baay'inaa ustaaz. Isin maal? Ustaaz Abrahamu Amadiin. Ani si jalatti ergadheen dadhabe. Doktor Asliin Rabbii barbaadan. sodaadhu, Rabbii sodaadhu. Asli isiin hin barbaada. Isin hunduu galtii kiyya.